magaala aggaaroo kees erga bara 2009 hojii hubannoo umuu hojjetamin abbootiin qabeenyaa tokko tokko proojektoota adda addaa hojjechuu eegalan. Abbootiin qabeenyaa gamoowwan sadarkaa isaanii eeggatan hojjechaa jiran kun harki caalan dhalattoota naannoo sanaati. Sochiin investimentii jarri taasisan guddinaa fi miidhagina magaalichaaf gumaacha godheera. Akka nam tokkootti hojjadhee argadhee ka'ee eessa kanan deemusii eessa kanan geessus asumatti namootaafi fakkeenya ta'ee kanuma namootuma waxaatota akka kootii dudubbee koollee jiranuufillee fakkeenya ta'uufis hojii uumuudhaafis jiraattotaafis miidhagina magaalaatiifis barbaachisaadha jechuudha. Bakka magaaloo bareechuudhaafis manneetumti jiran kunillee manneetumti gandaa kun dadhabaan kun inni kaan illee nulaalee illee jarri bareechanii nurraas maalti eegama jechuudhaan wali ilaaluudha kan yeroo baay'ee dudubbee tun deebise malee. Magaalaan aggaaroo kuma beekamu qabeenyis qabdi. Gamoowwan ijaarsa irratti argaman kunneen yennaa ijaarsi isaanii xumuramu tajaajila daldalaa, mankuusaa, hoteelaa fi hospitaalaatiif ni oolu. Hedda nuyi jalqabnee booddee dhagaa magaalaan kun kaka'umsa akkasii keessa hedda galtee akkuma argitan magaalaa kana keessatti sochiin investimentii ijaarsa gamoo irratti namoonni baay'een sosocho'aa jiru. Aggaaroon aanaalee oomisha bunaatiin beekamaniin marfamtus handhuura daldala bunaa taatus hamma kanaa bu'aa bunaatiin hin guddanne. Dhaabbilee fi abbootiin qabeenyaa oomishaa fi daldala bunaatiin kaapitaala gurguddaa horan hedduun isaanii aggaarotti horanii bakka biraatti misoomsaa turan. Yeroo ammaa garuu ilaalchi kun jijjiirameeti jira. Yuuniyaniin kattaa mudugaa magaalaa aggaaroo keessa taa'ee qonnaan bultoota 47 irraa buna walitti qabuun biyya alaatti erga. Yuuniyanichi magaalaa kanatti birrii miiliyoona 53 proojektii gamoo hammayyaa hojjetaa jira. Aggaaroon kanaan dura magaalaa guddaa kan turedha. Amma immoo yeroo gidduudhaan immoo investimentiin qabbanaa'ee yeroo jiru keessatti yuuniyaniin kattaa mudugaa qonnaan bulaa walitti dhufee kan hundaa'edha. Yuuniyaniin kun magaala isaati. Magaala kanarratti immoo magaala kana fooyyessuudhaaf tokko jennee gumaacha keenya baanaa magaala kana keessatti magaala kana hin fooyyessine inneetu kan jalqabne kanaan immoo nu milkaa'eera jechuudha. Sochiin investimentii magaalaa aggaaroo jiraattotaaf carraa hojii uumuu bira darbee guddina magaalichaa fi gumaacha godha akka jiru jiraattonni dubbatan. Yuuniyanii qonnaan bulaati kan kana hojjechiisu. Jararraa fuunee piroojektii kana hojjechaa jirra. Egaa sababii hojii kanaatiin nuyi ofii keenyaa fi amma tokkotti carraa hojii nu banee jira. Baa'unu sa'aat aggaaroo laayyatu sarraa yaalloo baxaam dasse milnoo. Yeroo ammaa kana magaalaa aggaaroo irratti hojiin hojjetamaa jiru nama gammachiisa. Investimentiin babal'achuu isaatiin guddinni mul'achaa jira. Nutis irraa fayyadamaa jirra. Carraa hojiis dargaggoonni argataniiru. Investimentii akka magaalaa aggaaroo keessatti hojjetamaa jiru keessaa carraan hojiis. Hojii dhabeeyyiidhaafis kan uumamee jiru ta'uu isaati. Carraan hojii uume hojii dhaabbiidhaa fi hojii yeroodhaan jechuudha. Hojii dhaabbiidhaan yeroo ammaa kana keessatti namoota 66 hojii dhaabbiidhaan kan carraan hojii uumame ta'uu isaati jechuudha. Dhaabbiidhaan gara nama 880 kan ta'uuf immoo carraa hojii yeroos kan uumame ta'uu isaati jechuudha. Abbootiin qabeenyaa magaalaa aggaarotti proojektoota adda addaa hojjechaa jiran warshaalee agroo industirii ta'anus hundeeffachuudhaan gara fuulduraatti babal'ifachuudhaaf yaada qabu. Investimentiin magaalaa aggaaroo ammallee carraawwan hin tuqamne hedduu qaba. Jalqabbiin jirus gaariidha. Xiyyeeffannoo mootummaa bara yaadi keessatti waan hin argannedhaaf magaalaan kun sadarkaa gahuu qabdu irra hin geenye. Rakkochi xiyyeeffannoo mootummaa dhabuudha. Kun kanaan utuu jiru waggootii arfan kana jijjiiramnamma erga dhufe mootummaa jijjiirama kanaan karaatti deebitee amma tiraakii misoomaa irratti argamti. Gama investimentiitiin bara kana miiliyoona 440 ol kan ta'u investi godhanii abbootiin qabeenyaa hedduminaan amma hojiirra kan jiran abbootii qabeenyaa gara 15 olii investi godhaa jiru. Sadarkaa gaariirra gamoon isaaniis kan jiru carraa hojii danuu hedduudhaa uumaniiru. Of qofaaf tun ta'in miidhagina magaalaatiif qofa tun ta'in carraa hedduu hojii keessatti uumame yeroo ammaa sadarkaa gaariidhaan kan deemaa jirudha.